faana bu'a. Tole, galatooma, ulfaadha. Akka sirriitti wal baruuf ta'utti, daawwattoota keenyaafis akka ifa ta'utti, isin haadha warraa Jeneraal Waaqoo Guutuu, yeroo isaan boqotan isin waliin turan. Ana waliin turan, waggaa dheeraa keenya keessa waliin turre. Ijoollee sadii achitti Rabbi naa kenne. Dubartiin isaa ta keenya keessa waliin turte ana. Gaafni nu keenyaadha 93. Ijoollee sadi achi Rabbi naa kenne. Eegas inni Asmaraallee deemee, achi Alattariyaallee deemee, Su'uudillee deemee, biyya alaa bakka hedduu deemee nutti deddeebi'a. Nu achuma turre. Haguma turruuf isa Rabbiin amrii itti guute. Yoo amrii Rabbiin itti guute, mootummaan naannoo Oromiyaa titti achi bilbillee akka janaazaan isaa galtu goone. Mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa federaalallee akka janaazaan biyya galtu goone. Guyyaa janaazaan biyya galtullee nu nama achuma waliin jiru, ijoollee isaa nama dhiiraa nama ga'e nama sadii waliin jira gaafas. Isaan waliin arma galchine. Wayita armatti galchinu, arma galchinee, armarraa Madda Walaabutti mootummaan alkontorii lama nuu kenne. Roophilaa tokko janaaza fi nutti waliin deeme. Tokko warra mootummaa naannoo Oromiyaa, Abbaa Duulaa faa, warra gaafas matootii gugurdoo santi nu waliin yaa'e. Achitti owwaalle. Owwaallee deebine. Wayita owwaallee deebine, armatti deebine, manuma kana deebine, janaazallee halkan duraa masgida guddaa Markaattoo bulte. Isbitaala bultee masgida Markaattoo guddatti irra salaatan janaazaa. Jum'aa, guyyaan Jum'aa marroo inni du'ee. Halkan Sabtii asuma bullee, asuma Juneeydii faa, namni sunin warri gaafas nu waliin yaa'e, Abbaa Duulaa Gammadaa, Juneeydii, nama hedduu amma tokko tokko lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Armaa fuunee Madda Walaabuu xowwaalle. Wayita Madda Walaabuu xowwaallullee aanumaa fi ijoollee waliin dhuftee fi warra mootummaati, yoo Rabbi jedhe. Yoo Rabbi jedhe, warri gaafasii waliin achi geesse numaa warruma gaafasii gadii fidet achi geesse. Mootummaan akka dansaa arman nu qaabile. Armattiyyuu bahanii warri mootummaa, ummati Oromoo bal'aan armatti nu eegan. Asitti nu eeganii, asitti owwaalanii, wayita owwaalanii irraa deebi'anillee geefnee owwaallee deebinee, arma makkii afaa warri arman nu eege. Mana kana biiroo isaati. Haga inni bahellee ummatuma Oromoo bal'aa keessa jira. Biiroo Jeneraal Waaqoo ture mana keessa? Biiroo Jeneraal Waaqoo ka gaafa Mangistuun baafatee Oromiyaa fi dhaabdi marruu galte. Dhaabdi isaa ta tokkochummaa, dhaaba isaa tokkochummaa uummata Oromoo jedhaniin. Asitti galtee waraanni arma qubate. Gaafa janaazaa fidanillee armuman nu galchan. Makkiyaan ka balleessan, ka dikee horii, waan isin arma keessaa harte ajaban nama ajjeesa. Arman nu galchitee, wanni isin armatti mana kan an dikee keessaa haree itti isin galcheef, Jinninaar Waaqoo Guutuu takkaa qorqoorroo takkan ijaaranne, takkaa oobruu takkan qotanne, qabeenya isaa waan inni dur qabu, loon qaba, gaala qaba, re'ee qaba, uummata Oromootii jedhee keessaa bahee jette makkiyaan gaafas gizee mana kanaatti matootiin dubbattee nu galchitu. Dhugaan akkas. Mee Jeneraal Waaqoon egaa kan isaan boqotan yookaan kan isaan du'an biyya alaatti, Keeniyaatti kan isaan boqotan. Keeniyaatti. Keeniyaarraa gara Itoophiyaa yeroo dhuftan mootummaa waliin waliigaltee akkamiitiin biyyatti galtan? Waliigaltee achuma teennee waliigaltee godhanii, maanguddoon warri gaafasii waraana isaa marruuyyuu arma dubbatanii, Mallas Zeenaawiitiin mootummaa naannoo Oromiyaatillee dubbatanii, mootummaa naannoo Oromiyaatiif Mallas Zeenaa haa galchanii jedhe. Innillee na galchaa jedhe, janaazaa kiyya uummati Oromoo hin didu, Madda Walaabuun na haa owwaalanii jedhe, bakka inni itti dhaladhetti. Eegas walii galanii fidaa jedhanii finne. Finnaan illee rakkinni tokko nurra hin geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa nu gargaare, mootummaan federaala illee nu gargaare, ulfinnaan biyya geefnee owwaalle. Owwaallee asitti deebinee. Yoo nu asitti deeminu, asitti Abbaa Duulaa Gammadaa caffirratti nu waame. Itti dhayne. Yoo itti dhayne, galaa nuun jedhe. Hin galluu jedheen. Amma ijoolleen tiyya didiqqoo, hin galuu jedheen. Waan jedhe, waan Rabbi isinii kenne isin gargaara. Haga dheengadda olii gadi deemullee maatiin Jinninaar Waaqoo Guutuu haga owwaallullee bal'aa hin argine. Bal'inna isaa san keessattuu isin gargaara. Keessattuu isin uummata amma isa janaazaa alaa galche ka biyya ambaa jiru isin gargaara, galaa jedhe. Marra hedduutti deddeebi'ee hin galuu jedheen aniin. Maaf hin galu jettan inni yeroos? Qabeenya tokko hin qabu. Qabeenyi isaa qabsoo. Qabsoon ka uummata Oromoo maraa. Yoo achi ture, uummati Oromoo bal'aan si gargaarra jedhe. Ka qabsaa'u akka isa waliin jiru, ka tokkochummaa ta'i, ka dhaaba biri'ii ta'i, dhaabdi marruu si gargaarra naan jette. Ijoolleellee biyya alaa sii baafna, sillee mana sii binnaa, Keenyaa keessatti manallee sii binnee, ijoolleellee sii tamaarsifnee, ijoolleellee ala sii baafnee si gargaarra, deeminii naan jedhan. Gizee achii ka'u janaazaa owwaalii koottuu jedhan. Akkana jedhee itti hime Abbaa Duulaa. Jinninaar Waaqoo Guutuu abbaa maatii tiyya bicha'aati mitii jedheen. Abbaa uummata Oromoo bal'aatii jedheen. Uummati Oromoo bal'aan sun ka inni abbaa itti ta'u hin deemin naan jedhe. Isin hagas na gargaaruu hin dandeettanii. Ijoolleen tiyya didiqqoo, ka itti maayyii ganna 4, ta itti aantu ganna 6, ka itti aanu ganna 8, kun ganna 10, takka ganna 14, tokko ganna 16, hin galuu jedheen. Takka narraa duutee, nama jaha dayee, hin galuu jedheen. Mee dhumarratti yeroo sanatti egaa mootummaa naannoo Oromiyaa pirezidaantii ta'uudhaan kan hoogganaa turani obbo Abbaa Duulaa Gammadaati. Mee waliigaltee maalirra geessanii as taftan? Maal isinii kennan? Maaltu isinii eegame innan as taftan yeroo? Wanni inni isinii kenninaa galaa jedhe takka mana kana. Mana amma keessa jiru. Mana amma kee jiru kana ka biiroo isaa maqaa keessanitti isinii deebifna, gala'aa jedhe. Oromiyaa irratti illee mana lama isinii kenninaa jedhe. Lafallee isinii kenninaa jedhe. Lafa Gurraayyuu irratti, Hadaama irratti, waan kana Sandaafa irratti isinii kenninaa jedhe. Lafa sanii ka isinii kennina jedhe maatiin keessa hin jiru. Uummata Oromoo bal'ate hedduutti keessa jira. Gizee kataban nu hin nama du'aatii jala buunee ilaalle, uummata Oromoo bal'aa kataban. Ijoollee woma diqqotti keessa katabame. Hadaamaa haga ammaatu hin arganne, lafa 39. Haga halkan eda buleeti hin arganne. Lafa lamii inni Gurraayyutti lafa nama afurii naa kennan. Lafa nama shanii naa kennan. Lafa lama shanii nama lama gurguree nama lamaan ijaare. Homaan ijaarre, mootummaan lafa fudhattii jedhanii himnaan, lafa nama lama mitirii afur afur ijaare. Mitirii afur afurii ijaarre kana lafa san amma ijoolleen hin dalaynaan jettee carataan irraa irra baasan. Waraqaa baankii kaayan. Oromiyaa ganta'a achi kaayan. Waraqaan Oromiyaa ganta'a achi jira. Waggaa gahee amma ga caarataan irra baye tokko kana ka caarataa irra baasan. Maaliif carataan irratti bahe lafti? Liqaan fudhatamne. In dalaga jedhee mucaan tokko liqaan fuudhe. Mucaa ijoollee Jeneraal Waaqoo? Waaqoti, mucaan kiyya ijoollee ganna 27 8 akkasii. Qarshii meeqa fuudhe? Gizee sanii 7 miliyoona fuudhee qarshiin hin baddee 2,500,000 deebiseef. Amma gaafa itti naamaayyii qarshiin suniin 5,500,000. Gaafa Oktoobar caarataa kana irra baasan 5,500,000 akkas. Baankii Hojii Gamtaa sun irraa qaba jechuudha. Isitti narraa qaba. Mee amma lafti amma irra jirru kun dabalatee maqaa keessaniin jira moo maqaa ilmaan keessaniin jira moo eenyu harka jira manni amma keessa jirru kun? Maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin jira. Guyyaa maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin bitan kennan na badaa jedha Alamaayyoo Atoomsaa. Pirezidaantii yeroo. Pirezidaantii Yoosii maqaa kiyyaan bitee baajata 600,000 irra qabee. Qaara girgiddaa ka bituun hisaabee, eegasii biteerraa bahee, qaaraa girgiddaa kaffalee, liizii kaffalee, waan barbaachisa ta'e gibirallee kaffalee du'e inni. Inni duunanii Muktaarii qabate. Liizii inni hin kaffala jedhe malee hin kaffalle, liizii Muktaarii kaffale. Kana jechuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Abbaaduulaa osoo isaan hin xumuriin isaan aangoorraa bu'anii, pirezidaantiin obbo Alamaayyoo Toomsaa aangootti dhufanii isaanis utuu dhimma keessan hin xumuriin boqotan. Abbaa Duulalleen adoo dhimma kennan xumuriin aangorraa bu'an. Alamaayyolleen adoo dhimma kennan xumuriin boqotan. Eegas gaafate. Doktor Muktaar Kadirtu dhufe aangoo. Isaanti dhufe. Kabajamoo, Rabbi haa kabajuu, kulli isaaniitu ilmaan teenna. Ilmaanuma teenna, gabrummaa iddaan buqqifnaa dadhabne ilma itti guddifne dhe ilmaan san. Dhugaa yoo dubbanne, namni irra qalima harkaa qabu malluu ilmaan Waaqoo Guutuuti. Ilmaan Jinninaar Waaqooti. Mee dhimmi keessan egaa yeroo Abbaa Duulaati kan inni jalqabe, obbo Alamaayyoo Toomsaas osoo hin xumuriin boqotanii. Boqotanii. Yeroo obbo Muktaar Kadir yookaan immoo yeroo ammaa Doktor Muktaar Kadir dhimma keessan maalirraan isinii ga'a yeroo aangoo isaaniitti? Isaan yeroo aangoo isaanii gaafatee, warri federaalaa kan mana irraa bitan kiraa beetochiin mana kana gillii bittammoo ifii bitattanii jedhee gaafate. Gilliin binnee dabarsuu barbaannaa jedheen, nama shaksii dabarsuu barbaannaa. Liizii adoon kaffaliin Alamaayyoon du'e, isa kaffale. Eegas. Kaffalameera jechuudha liizii. Kaffalame liizillee, wanni marri dhumatti gibirri waggaa Jinninaar Waaqoo Guutuu armaa bahee fi guyyaa manni kun bitame hedduu gibirri hin kaffalam. Gibira san kaffalanii fixanii, kaartaa bilaanii, kaartaa isaa akka durii dhabanii haaraa itti baasanii, mootummaan naannoo Oromiyaa kennan na badaa jedhee harka qabate.